راتب تشتري من راتبها. طيب ليه؟ راتبها لأهلها حرام، انت جيبيلها راتبها ياخذ زيت ولا اكل ولا شامبو ولا صابون ولا حاجه تاكلها. قسما بالله انا مره انصدمت، جايبه واحده لقطه الوحده تقول يلا هاتي فلوسك عشان انا اعرف انت ايش تبغين اكل، باخذ البيض والجبن والخبز. ليه؟ هي تشتغل لك طرق، انت تاكلينها من بيتك، تاخذين من راتبها اكل. ليه؟ عيب. egaa dubbiin kun ijoodha. Madaami kanaan jalqaba irratti guddaa galatoomi jennaan. Ijoollee keenya haala kanaan sagalee taarti viidiyoo ishee yeroodhaan gara keessa dhiyeessee anillee irratti sagalee isinii ta'a. Egaa shabar kafune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyo kadhannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa kan argamnu ana Muunessaa ganda Muunessaa keessatti mana amantaa Gabreeliiti jechuudha. Viidiyoo guyyaa sanii gadi isiniin dhiifne akka carraan dhukkubeennan irraa hafe baay'ee namatti tola. Kuni caakkaa isaati jechuudha. Warroonni Muunessaa yaaddanii Muunessi baay'ee bareeddi. Isiniin jedha asumarraan gara viidiyootti yoonan sin dabarsee takayyalu habiibaati. Eeyyal laazim haadha viidiyoo madaam ismuuna. Eeyyal madaam laazim ismuun. ايل كدامة تشغل بيت مدام واحد مدام لازم مدام تشتري لها هي كل شيء موضوع مثلا حبوبة شامبو كريم كل شيء مدام تجيب لها كان هندما شامبو كريمي akkasumas dibata garagara wantoota faalziinii gizee mana isaanii keessa dalagdanii baay'ee tokko harki nama dhumata. Kanaaf dirqama eenyu isinii fida madaami isinii fida. Kana mooyyuu kan gochuu qabdan isin gaafa gola madaami san keessa seentan jechuudha. Mana madaami keessa seentee kontiraata hojjetta yoo ta'e kontiraata jirta yoo ta'e madaamin dirqama maal fiduu qabdi seetan uffata isinii bitte uffata yuunifoormii isinii bitte jechuudha. Qiyyaaree waan uffattanii ittiin dalagdan isinii bitti akkasumas faalziinii harka keessanii gizee dalagdanii kaatan harki keessa sin ciccita waan ta'eef dirqama dibata sin barbaachisaa isa sinii bitti qibaatii sinii bitti shaamboo ittiin dhiqattan malee hin jiraattan waan ta'eef sinii bitti deodoraatii akka faul hin jenne bobaan keessan millaacii bobaadhaan dabbasaa rifeensa irraa kaaftan hunda isaatu jechuudha. Kana hundumaa madaamitu sinii fida jechuudha. Akka kootitti madaamii takka isin amma laala ijoolleen keenya dogongorri gaa wanti sin gootan gola madaamii tokkotti gaafa galtanii wantoonni isin Itoophiyaa irraa fudhattanii gara biyya sanii dhaqxan sin harkaa dhumate maal gootu gaafa mindaa keessa fudhattan madaamiidhaan hodhutii naabiti jettanii maallaqa kiisii keessan keessaa baastanii jechuudha. Kan ishiitti laattanii kun immoo sirrii miti dogongora. Maaliif jennaan madaamitu isinii bituu qaba malee isin maallaqa mindaa keessa san irraa fuutanii madaamiidhaan hodhu waan akkanaa naabiti jettanii madaamii keessanitti maallaqa keessan kennuu hin qabdan. Gaafa waan akkasii madaamiin kamiyyuu baratte guyyaa hundumaa haaluma sanii fidisin jetti malee fidii siif hambita sin jetti. Dachaa sadi sin gaafatu jechuudha. Maallaqa dhugaan siniin jedha. Madaamotatti birri kennuu yoo barsiistan kana naabiti jettanii itti kennuu yoo barsiistan isaan maal godhu yoo barbaadan wantootuma hanguma maallaqa ittiin hin binneessan haganaa nan bite jedhanii maallaqa keessan baatiidhaan mindaan keessa fakkeenyaaf 1,000 yoo ta'e 300 itti sinii bibbita jedhanii 300 sinii muranii isinirraa muranii 700 kan sinii kennantu jira jechuudha. Kana jechuun jalqaba irratti sintu barsiisa madaamii teessan wanta si barbaachisu hundumaa kana hin qabu naa bitetti himatta. Maallaqa fidiyoo siin jette ani maallaqa hin qabu. Mindaa kiyyarraa gaafa mure maalan biyya kootitti ergadha. Haadha fi abbaa kiyyarraa adda bahee dhufee ati maallaqa qarshii 1,000 bichaa naaf kaffalta waan ta'eef ijoollee teenya hin dogongorina. Amma madaamonni muudiidhaan gaafii sin gaafatu. Birriin 1,000 Itoophiyaa yoo deeme meeqa ta'a? Mindaan nuti isinii kennisu meeqa ta'a? Siniin jedhanii sin gaafatu. Isin fayyaalummaa keessattuu gabaa gurraacha yoo erganne hagana 50,000 45,000 gaafattaniif birriin kun ka isaan tokko ji'aan mindaa kana waan hin nyaanne biyya arabaatitti mindaa guddaa kan jedhame 15,000 aga 30,000 hin argatu. Garuu haa ta'u baay'inni isaanii arabdoonillee iyyeessatu keessa baay'ateera jechuudha. Isinii galee miti manni mindaa 40,000 30,000 nyaatanii akka carraa yootti si qabe malee baay'inaan hin jiru jechuudha. Gaafa birrii kanaan birri sinnaa kenta kun baatiidhaan
birrii 40,000 50,000 ta'a gaafa jettanii madaamii waan tokkollee isinii gochuu hin barbaadu jechuudha. Isinii galee birriin isinaa kennitan kun agamuu miti. Birrii 5,000 4,000 bichaa taati. Maatii kiyyarraa adda bahee ijoollee kiyyarraa adda bahee kananas ta'aa jiru. Yaaduma yeroo kiyya gubaa jira malee wanti nani godhachaa jiru hin jiru. Obboleessa kootan gargaara, haadha koota abbaa kootan gargaara. Iyyummaatu biyyaa na baase osoo maallaqa qabaadhe maal gocha nanuu biyyaa ba'a. Maatiin kee maal hojjeta osoo hin jiran haa hojii hin qabanii. Isaan gargaarfan gara keessan dhufe malee waa biraati fi miti jedha malee dhugaan isin jedha. Madaamitti waa'ee keessan, waa'ee garaa keessanii, waa'ee jireenya keessanii, waa'ee maatii keessanii yoo hin himtu ta'e rakkoo isinirra ga'a jechuudha. Kanaaf shamarran keenya mindaan keessan Itoophiyaa yoo dhufe haala sharafasaa ittiin himina. Wanta gola madaamii keessatti isin barbaachisu hundumaa madaamiin dirqama qabdi jechuudha isinii gochuu. Yoo kontiraata jiraatan, kontiraata taatan taanan hanga tokko garuu wanti isaan nama qabaniin daataadha jechuudha. Waayifuma mana jiru kanallee kan nama hin kenninetu jira. Daataa bilbila irratti hidhatanii hidhadhu kan siin jedhantu jira. Fakkeenya baatiidhaan kan 200 isinirraa murantu jira. Daataa isinii hidha jedhanii 100 kan isinirraa murantu jira. Daataadha jettanii immoo maallaqa keessan biyya sanitti hin barbadeessina. Maaliif gaafa biyya galtanii maallaqni achitti isin teechanitti taphattan kan isin gaafatu gaafa gara biyya keessanii deebitan malee hanga achi jirtanitti omaa isinitti fakkaatu jechuudha. Achitti rakkattanii gaafa biyya keessan galtan bashannanuu isinii wayya. Dhugaan isiniin jedha biyya ormaatitti manaa gadi hin baatanii. Bakka dhaqxan tokkollee hin qabdanii gola madaamii keessatti jechuudha. Sa'a 24 kan isin dalagattan kanarraa gaafa immoo gara biyya keessanii galtan iddoo garaagaraa deemutu jira. Iddoo bashannanaa deemutu jira. Wantoota tokko jira. Uffanni achii fidda sitti toluu didee anasii sitti tolee nan bitadha jettee yaadutu jira. Gaafa san maallaqa hin qabdu yoo ta'e immoo baay'ee rakkoodha jechuudha. Namni gaafa shamarri takka biyya Arabaatii galtu warra biyya keessatti shamarri biyya Arabaa waan rakkattutti fakkaatu, waan maallaqa harkaa dhabdutti fakkaatu, waa hedduutu jira jechuudha. Kanammoo of eeggannoo gochuu kan qabu numa mataa kooti malee gaafa nuti of dagannee omaa nutti fakkaanne waanuma harkaa qabnu kun waanuma harkaa hin dhumne gaafa nutti fakkaate nuuf rakkoo guddaadha jechuudha. Hordoftoota kiyya egaa kana fakkaata waleenteessan haala kanaan jirti jechuudha. Kanaafuu gola madaamii keessatti naabita bakka ija keessa fixetti godhaati kana hin qabu naabiti haala kamiin hojjedha. Harka koo faalziinii hin dibanne yoo ta'e dalagaa kee xumuree waa hin haxaawwanne yoo ta'e harki koo na badaa deema. Kanaafuu naabiti jedhaati ija keessan fixetti godhaati gaafadhaa sodaa tokko malee dalagaa ishee erga dalagdanii kana naabiti san naabiti jechuu hin sodaatinaa isiniin jedha. Kan isinirraa eegamu gola madaamii keessatti dalagaa maaragaan dalagaa yeroo keessan eeggadhaa. Bilbila irratti yeroo hin fixinaa, yeroo hin gubinaa. Egaa wanti madaamii isin didduu dandeessu daataa fi waayifa ta'uu danda'a. Isaa yoo isin didde isiniin kennu waayifa yoo isiniin jette torbeetti yeroo tokko maatii koo nan dubbisa maallaqa gahaa naa guutte akka maatii koo dubbisu dirqama qabda jettu isinillee jedhu. Maaliif dirqama qabdi waan ta'eef yoo waayifa isin dhoggatte torbeetti gizee tokko maaragaan maatii kee akka dubbistu waliirra isin jira. Kanaaf wanti isin sodaachisu tokkollee maalta hin jiru jechuudha. Hordoftoota keenya egaa viidiyoon har'a qabadhee dhufe kana fakkaata. Keessattuu gola madaamii gaafa hojjennu maaltu nu barbaachisa? Bilxinnatii fi qilxifinnatiin nu barbaachisa. Bilxii ta'uun dirqama nurraa eegama jechuudha. Gaafa bilxii taane immoo waa baay'ee keessa darbine iddoo hin geenye jennee yaadne darbineetoo iddoo guddaatti argamuu dandeenya isiniin jedha. Waannan sammuu keenya bal'isnee yaadudha. Kana fakkaata turtii gaarii isiniif haa ta'u hanga viidiyoo biraatiin deebinu. Baay'ee.